Ajjeechaa namoota nagaa hagara jimlaatiin akkasumas tokko tokko raawwatuun mootummaan waraan bilisummaa Oromoo kan maqeeffataa. Waraanni bilisummaa Oromoo kun ammoo gama isaatiin gocha kan akka hin raawwatiin dhiyootan irra deddeebiin mormachuu jira. Warri mootummaan shane jedhuun hasaan immoo waraan bilisummaa Oromoof hin jedhan ajajaa waraanichaa Kumsaa Dirriibsaa yookaan Jaalmarroon dhiyootan miidiyaalee akka Aljaziiraa akkasumas viiyoo afaan Oromoo irratti dhiyaachuun wanni mootummaan gara isaaniitiin himatu kun guutuma guutuu sob ta'uu dubbatee jira. Wanni uummata Oromoo beekuu qabu, haa uummata keenya beeksisuu qabnu. Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork osoo miidiyaaleen kun hin dhiyeessin dur yeroo baay'eef ajajoota waraan bilisummaa Oromoo kana waan gara mootummaatti dhageenye dabarsin waraan bilisummaa Oromoo irra dhaga'uuf yaalii gugurdoo goone turre, yaaliin sun nuun milkoofne. Yaalii yeroo dheeraatiin booda ittaana ajajaa waraan bilisummaa Oromoo zoonii jiddu galeessaa Abbi Jireenya Rabbirraa bilbilaan dubbifne jirra. Abbi Jireenyaan ishuu yookaan ajandaa gargaraa waan mootummaan himatuun baay'ee haalanii jiru, fakkeenyaa fi gubachuu boson jibaatiin wal qabate mootummaan harka keessa qabaachuu, jecha artist Hacaaluu Hundeessaa akkasumas garee juuntaa yookaan TPLF walitti hidhata qabda waan mootummaan jedhuuf namoota nagaa fixu guutuma guutuu mormachuun gochi kun gochi mootummaa ta'uu dubbate jira. Gaafiif deebii kan bilbilaan goonee akka itti aanu dhiyaata. Ayyee, ajaja waraan bilisummaa Oromoo kazoonii jiddu galeessaa, waraanni bilisummaa Oromoo yeroo baay'ee deddeebiin mootummaan namoota nagaa ijjeessuu keessan irra deddeebiin dubbata. Bakka adda addaan lubbuun nama badu mootummaan itti gaafatama san godha. Maal armirra maal jettan? Nama ijjeeftan isani? Egaa waraanni bilisummaa Oromoo akeeka namni nagaa ajjeesuu hin qabu, ajjeesis hin beeku. Kuni seenaadhuma biyya kanaa keessatti waraanni mootummaa nama nagaa ajjeesee maqaa waraana bilisummaa Oromootti farrajuu waan baratame, waan haaraa miti. Kun kaleessas waan gochaa turan, har'as waan gochaa jirani. Kuni waan waraana bilisummaa Oromoo ibsuufi jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo kasii fi jaal sanyi namni jedhamu hooggantan baay'inaan jiddu galeessa kee socho'uu dubbatan. Kun ammoo naannoo Finfinnee magaalota adda addaa keessatti ijjeecha qondaaltota mootummaa raawwattanii jedhee mootummaan isaan himata. Namoota nagaa yookaan qondaaltota mootummaa kajjeeftan qabdu? Nama nagaa akkuma kara siin jedhee waraana bilisummaa Oromoo zoonii kanaa nama nagaa ajjeese sin beeku, nama nagaa ajjeesuudhaaf qawwee sin kaafne. Nuti mormiin keenya sirna waliini, sirna mootummaa kanaati malee nama dhuunfaarraa dhibiin qabnu jechuudha. Kanaaf mootummaan waan ofiisaa dalagee bu'aa siyaasaa ittiin buufachuudhaaf piroopagaandaa oofan malee waraanni bilisummaa Oromoo nama nagaa ajjeese hin qabu, ajjeesuudhaafis akeeka akkasii hin qabu jechuudha. Kun waan nu ibsu osoo hin taane waan mootummaan holola ittiin geggeessuudhaaf taasise jechuudha. Waraanni keessa nama baay'inaan zoonii jiddu galeessa jedhamtan. Zoonii jiddu galeessa kun waraan eessfakee bobba'u? Bakka tanfaa bobbaafame yookaan hojii eessfakee socho'u hojii hojjeta baay'inaan? Egaa waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kanaa Oromiyaa giddu keessa bakki waraanni bilisummaa Oromoo magaalaatti, baadiyyaatti, baddaatti, gammoojjiitti lafa inni sossoone hin jiru jechuudha. Bakka hundattuu sosso'aa jira. Uummannis hin beeka, mootummaanis hin beeka. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddu galaa sochiisaa kan daangaa qabuu miti, bakka hundaattuu socho'aa jira jechuudha. Kanaafuu baadiyyaaf magaalallee keessa loluu jirtan. Magaala akka Finfinnee fa keessa yeroo baay'ee jala dhiyaannee lollettanii yoo dubbattan dhageenya. Naannoo Finfinnee dhuftanii loltanii beektu? Finfinnee dhiyaattanii beektu? Egaa kuni waan ifaadha. Irra jireessa uummata naannoo irraa waan qulqulleeffachuu dandeessullee lolaatuma jira, lolaas ture, ammas sanumaaf qophii jira waraanni. Lolaadhuma jira jechuudha. Kanaaf magaalaa baadiyyaa osoo hin jenne, baddaaf gammoojjii osoo hin jenne, guutummaa bakka waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugalaa keessa socho'u keessatti ni socho'aa jechuudha. Tarkaanfii fudhachaa dhuma jira waraanni. Mootummaan irra deddeebii waraanni bilisummaa Oromoo kunini meeshaalee gargaarsaa akkasumas ispoonsar ka godhamu garee mootummaan juuntaa jedhu yookaan TPLF waltisan qabu. Aja ittaan ajaja waraan bilisummaa Oromoo ab jireenya waraan Tigraay kan yookaan garee TPLF waliin walitti dhufeen qabdanii? Egaa kuni waraanni bilisummaa Oromoo har'a osoo hin taane kaleessa gaafa wayyaaneen turtes tureera, sana duras tureera. Kaleessa akka mootummaan jedhu osoo hin taane wayyaanee warra isaan ergamaa fi turan, warra wayyaaneen farda godhattee Oromiyaa keessa fe'attee ittiin deemaa turte gaafa turte waraanni bilisummaa Oromoo TPLFnis lolaa ture, har'as lolaa jira. Ispoonsarri waraana bilisummaa Oromoodha immoo uummata Oromooti. Abbaa qabsichaati malee qaama kamiyyuu miti jechuudha. Oromiyaadhaaf lola kanaaf immoo ispoonsara kan godhu abbaa qabsichaa uummata Oromooti malee TPLF miti jechuudha. TPLF akka hin taane uummanni bal'aa Oromiyaa addunyaatu beeka. Kanaaf kaleessallee juntaatu gargaara jechaa turanii har'allee akkasuma jedhu juntaa balleessine jedhu gam tokkooni lafa juntaa balleessanitti immoo juntaan sheexana biraa ta'ee kan dhufee nu gargaaru hin jiru, hariiroo nuti waliin qabnullee takkallee hin jiru jechuudha. Gargaarsi kennu uummata Oromoo jettan, uummati Oromoo itti dhiyeennaa nyaataan isan gargaaruu danda'a, waan tokko tokko isan gargaaruu danda'a. Garuu akkuma Facebook irra yeroo baay'ee arginutti waraanisiif jaala sanyiin bobbaastan jiddu galeessa kan kee akka baay'inaan chochoo meeshaalee gugurdoo hidhatee mul'ata. Diishqaa, meeshaa akka matariyyees gugurdaa waan hedduu qabattanii sochootan agarra. Meeshaa akkasii eessa argattanii ajaja waraana kan? Harkuma diinaa jira, dugduma diinaa jira, isaanuma irraa hiikkanneeti. Meeshaalee gurguddaa hundayyuu waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kana keessa socho'u waraanuma mootummaa kana kan bilxiginnaa ofiin jedhan kana isaanuma irraa hiikkatee ittiin lolaa jira. Bakka isaanittis immoo uummanni Oromoo hinuma nutti dha'a jechuudha. Kanaafi kanani ekspoonsarri keenya uummata Oromooti jedhee jechuudha. Koomishinari poolisii Oromiyaa Abbaa Araarsa Mardaasaa Irdeebiyyoo dubbatu garee tan qulqulleessu dubbatan baay'ee sammiidhuu dubbatam. Dhiyoo tanaan ibsa kalee malee guyyaa dheengadda baheenii ag waraan isanirra jalqabani loltoota 2600 isanirra fixu dubbatan loltoota baay'ee dhabdanii. Kuni waan haaraa miti, kaleessallee waanuma jechaa turanii waraana bilisummaa Oromoo hagana qabne, hagana ajjeefne, hagana akkas goone, kun dhaadannoodhuma kijibaa mootummaan haasa'u malee waraana Oromoo isaan 2000 miti. Lama yoo ajjeesanii yookaan qabanii harkaa qabanii ragaa qabatamaa hin qabanii jechuudha. Kanaaf olola ammoo lola qawweedha, hidhannoodha, waraana kan deemsifamaa jiru kana keessatti immoo diina kuffistee kufuu waan jiraati. Sun akkasitti ta'e garuu waraanni mootummaan haga kana dhabamsiise kan jedhu hin jiru jechuudha. Injifannoon isaan galmeessan takka illee hin jiru. Waraana isaaniirraa meeshaa hiikkannee, hidhannoo irraa hiikkannee, waraana isaanii hedduu ka ajjeefnellee ka boojinellee hedduutu jira jechuudha. Kanaaf kisaaraa akkasii irra ga'e kana ittiin walii isaanii sobuu fi of sobuudhaaf uummata kana ittiin sobuudhaaf waan taasisan malee gaagaama isaan immoo kan injifannoo isaan nurratti argatan takka illee hin jirtu jechuudha. Waraana walumaa galatti waraan isaanii baay'ee jeessu booji'uu dubbattan. Mee naannoo jiddugaleessa kasan kee chochootan keessatti akka ragaatti raga garan dhiyaatu ha qabdan. Waraana gana jeemne hagan qabne meeshaa gana boojin jettanii ragaan atan marka qabda kanatti himti jira. Egaa akkuma dura siin jedhee har'a callaa osoo hin taane erga zoonii kun hundaa'ee mootummaadhaan lolaa jirra. Waraana mootummaa yeroo garaagaraatti gama sooshaal miidiyaan haa ta'u, feesbuukiidhaan haa ta'u, waan qabatamaatiin waan ibsamaa ture meeshaaleen har'a waraanni keenya hidhatee jiru oomishne yookaan harkaan hojjenne osoo hin taane waraanuma mootummaa irraa hiikkanneeti jechuudha. Kabooji'amellee ni jira jechuudha. Waraanni mootummaa naannoo lixa shawaa keessa naannoo Gindibiratitti kan booji'ame hin jira. Naannoo Cobiitti aanaa Cobiin jedhamutti waraanni haga nam torbaa ta'u kan booji'ame hin jira. Naannoo Adaa Bargaa keessatti illee kan booji'ame hin jira. Kanaaf akka tokko lamaa miti jechuudha. Bakka lolutti waraanni keenya booji'aa, ajjeesaa, injifannoo akkasiitiin deemaa jira jechuudha. Mee isa waraani jiddugaleessa hamma shawaa keessa baay'inaan loltan kun taargeettiin bakkitti san dhaqqabdanii dhumirra qabachuu barbaadaneessa. Nuti waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kanaa bakka taargeetii bakka akkasii osoo hin taane nuti kan lollu Oromoodhaa fi Oromiyaadhaa fi waraanni diinaas immoo kan inni jiru al duwwaa osoo hin taane akkuma akeekaa fi kaayyoo waraana bilisummaa Oromootti Oromiyaa irraa kaafnee uummata Oromoo saamichaaf cunqursarraa bilisa goonee Oromiyaa walabaa ijaarratuuf malee Finfinnee qabannaa yookaan Amboo qabannaa yookaan bakka biraa qabannaa kan jedhu akeeka akkasii hin jiru. Oromiyaaf lolla waan ta'eef guutummaa Oromiyaa dhuunfannee uummata keenya roorroo jalaa baasuudhaaf. Kanaafuu bobba gootan keessatti Finfinneellee yeroo dhaqqabdanii qabdanii jechuudha. Seentanii beektu han Finfinnee keessa loltanii beektu kaan itti dhiyaattanii beektu. Waraanni keenya har'allee bakka inni hin jirre hin jiruu siin jedheera. Egaa qabatamatti bakka akkasii fuula akkasii amma jira yoo siin jechuu baate naannoo Finfinnees haa ta'u, Finfinneen alas haa ta'u, waraanni zoonii kana keessa socho'u bakka inni hin jirre hin jiru. Lolaas turre, loluufis qophii jechuudha. Mee ajaja ittaanaa waraan bilisummaa Oromoo zoonii giddugaleessaa, waraanni bilisummaa Oromoo kun ajajaan lixaa Kumsa Dirribsaa Marroo jedhanii, ajajaan kibba Goolicha Dheengee Bonayya jedhanii, ajajaan giddugaleessaa immoo Sifaa Jaalsanyii faa ta'uu dubbatam. Akka waliigalaatti ajajaan keessan eenyu? Egaa akka waliigalaatti waraanni bilisummaa Oromoo kan inni beeku, uummanni Oromoo kan beeku, fira qabsoo keenyaa miti, diinni qabsoo keenyaallee kan beeku, hooggansa olaanaa waraana bilisummaa Oromoo kataan qajeelfama garaagaraa, ajaja garaagaraa kan dabarsan jiruu jechuudha. Isaanis akka Jaal Marroo faa, Jaal Goollicha Dheengee faa, Jaal Gammachuu Abbooyyee faa, warra kanaa jechuudha. Yeroo baay'ee deddeebiin mootummaa war waliin dhageenye shiftaa isaniin jedhan, amal waraana hin qabdan isaniin jedhan, isan shiftaa maqaallee baay'ee isantu baasan, shane isaniin jedhan, isan shanee. Egaa kuni nuti waraanni bilisummaa Oromoo waboon shanee kan jedhamu kana hin beeknu. Nuti kan dhageenye mootummaa irraa akkuma ati dhageessu kana dhageenye malee nuti shanees miti, shanees hin beeknu. Ammoo waraanni bilisummaa Oromoo waraana akeekaa fi kaayyoo tokkoof diinaan lolu, waraana Oromoo fi Oromiyaati. Nuti diina waliin wal dhabne malee walii keenya waan irratti wal dhabne hin qabnu, wal dhabillee nu gidduu hin jirtu, kuni kijibaa jechuudha. Kanaafuu diini keessan eenyu, jaal Jireenye? Diini keessan kam yoo agartan ijjeeftan, kasan itti target gootanii attack gootan eenyu, diini keessan ka waligala? Diinni keenya diina Oromoo fi Oromiyaati. Sirnaa jechuudha. Kana jalatti immoo warreen sirna kana utubuudhaan sirna kana uummata keenyarra gadhaabanii Oromoo ajjeesan, Oromiyaa saaman diina keenya jechuudha. Warra kana ajjeesaa jirra, borullee ajjeesuudhaaf waan duubatti deebinu hin jiru jechuudha. Malee namni dhuunfaa miti diinni waraana bilisummaa Oromoodha. Kanaafuu sirnee geettan kaadiree mootummaa yookaan qondaaltoti mootummaa sirnichi waan deeggaraniif diini keessanii jechuudha. Deeggaruu callaa osoo hin taane akeeka waraanni bilisummaa Oromoo qabatee deemu. Qabsoo uummanni Oromoo akka Oromootti, akka Oromiyaatti taasisaa jiru warri dura dhaabbatu, warri warraaqsa keenya galii akka hin goone qawwee hidhatee waan danda'uun tarsimoo poolisii akkasii baasee qabsoo bilisummaa Oromoo dhabamsiisuudhaaf deemu hunduu diina keenya. Warra kana ajjeesu wanni duuba deebinu hin jiru jechuudha. Kanaaf qawwee baanne. Kanaafuu target warri sana loluu jirtan maal? Milishaan jira, humni addaa Oromiyaa jira, poolisiin federaalaa, makalaakaan jira yookaan raayyaan ittis biyyaa, hundi caala kasan target gootanii loltan eenyu? Nuti milishaa haa ta'u, poolisii Oromiyaa haa ta'u, raayyaa ittisa biyyaa haa ta'u, poolisii federaalaa haa ta'u, qaama kamiyyuu haa ta'u, sabummaa irratti qiyaafanne osoo hin taane kaayyoo irratti qiyaafanne, warra kaayyoo keenya fuuldura dhaabbatu, warra nutti dhukaasu, Oromootti dhukaasee ajjeesu, Oromiyaa saamu saamsisu, waliigalatti akeekni keenya kanaa jechuudha malee Oromiyaatti dhukaafnu, raayyaa ittisa biyyaatti dhukaafnu, eegaleetti dhukaafnaa miti. Nuti akeekaaf kaayyoo tokko qabna. Waraanni bilisummaa Oromoo warri akeeka kanaaf faallaa dhaabbatanii hidhatanii hidhachiisanii nutti deeman hunduu diina keenyaa jechuudha warri kun. Mee zoonii ati kee chochootu ati garee waraanaa keessatti hooggantu sun keessa dhiyootan ibiddi ka'uu dubbatam. Keessumaa naannoo Jibaat fa'aa bosonii gubachuutti himam. Gubachuu bosona sunii wal qabsiisee waan gargaraa dubbatama. Boson sun akka inni itti gubate qaam gube beektu. Wanni kun waan dhoksaa miti, waan ifaatti gubatee, waan uummata naannoo sanaarraallee adda baafatu, waan mootummaan kanaan durallee dubbachaa ofii isaatiifuu dubbachaa ture, qondaalonni mootummaa haasawaa turan, qurxummii dhabamsiisuudhaaf galaana gogsuu kan jedhu haasaa turanii. Egaa waraanni bilisummaa Oromoo dhabamsiisuudhaaf bosonni Oromiyaa dhabamuu qaba jedhanii kan waraana mootummaatii jechuudha bosona Jibaat kan gube. Bosona sana gubanii sana booda waraana naannoo sana socho'u keessatti sakattaa goona jedhanii dhukaasa baananii, dhukaasa sana irratti haleelamanii, naannoo waraana nama 65 ta'u waraanni mootummaa achitti bobba'ee qawweeleen hidhannoon garaagaraa irraa hiikame. Sana boodas deebi'anii uummanni akka dhaamsuuf gaafa uummanni naannoo sanaa aga dirreen cinni aga shanan dirmannaa gaafa godhu uummata dhukaasaan bittimsanii jechuudha. Kanaafuu kana kan raawwate waraana mootummaati. Ajaja mootummaatiin gubate jechuudha. Akkuma kanaan dura bosona Baalee guban, Jibaat callaa osoo hin taane dirreen cinniittis gubaa turanii, gara naannoo Tulluu Cuqqaalaallee gubaa turanii. Biraa biraa akkuma waliin dhageenyu Harargee keessatti illee gubachaa jira. Bakkeewwan garaa garaatti gubachaa jira. Bosonni waraana bilisummaa Oromoo kan yoomiyyuu gubatee baduu hin dandeenye, osoo rasaasaan gubatu, otoo ibiddaan gubatu, bobaasaa jalatti kan nu jireesse uummata Oromoo bal'aadha jechuudha. Kanaaf bosonni keenya bosona uumamaa mootummaan gubee keessaa nu balleessus miti, uummanni Oromoo haga jirutti nutillee hin jiraannaa jechuudha. Mee kabira wanni saniin jedhan uummata sossodaachiftanii nyaatallee waan gargaraallee irra fudhattan malee uummati Oromoo isan jibbaa isan jibbee jiraadha. Isan shifta ta'uu beekee jira. Isan hin jaalatu, isan hin fudhatu jedhee mootummaan dubbata. Shifta shanee balleessin jedhanii yeroo baay'ee dullaallee qabatee namni ulee qabatee isan barbaad deeman jedhanii mootummaan yoo maxxansin agarra. Uummati isan barbaade isan lola jira. Egaa kun guyyoo irra jireessa uummatuma naannoo nuti keessa sochoonu, meeshaalee naannoo lixa Shaggar kana keessa fudhattee yoo gaafatte waan ragaa irraa qulqulleeffatu. Nuti lafa qonnee yookaan waan dhibii dalagnee daldallee miti kan jiraannu, dura akkasiin jedhe qabsoo irratti hirkannoo uummata keenya irratti hirkannee kan jiraannu. Kanaaf kan nu obaasu, nu laatu, dawoo golgaa nuu ta'u uummata keenya. Uummata akkattiin duumuuf kan ammoo uummata hiraarsinuu miti jechuudha. Nuti warra lafee keenya cabsee dhiiga keenya dhangalaase uummata kanaaf qabsoo taasisu malee warra uummata keenya doorsisuu miti. Uummanni Oromoo naannoo kana jiru maqaa isin waraana bilisummaa Oromoo laattu, hin obaaftu, odeessa kennitu jedhee kan mana irratti gubu, ka ajjeesu, kan hidhu mootummaadha malee uummata keenya irratti waan akkasii waraanni bilisummaa Oromoo gaggeesse gonkayyuu hin jiru, kun olola kijibaa jechuudha. Kan du'a Caaluu Hundeessaatiin walitti qabateellee maqaa keessan kaasan shanee TPLF waliin taatanii ijjeeftanii jedhan, miidiyaa keenyallee akka nu isanii wal qub qabaannee irratti isan gargaarree dubbatama. Du'a Caaluu Hundeessaa keessa harka qabdanii. Dhugumatti dhugaa dubbachuuf yoo ta'e, Hacaaluu waraanni bilisummaa Oromoo akka waraana bilisummaa Oromootti yoo naasa'e qarooyya keenyaati. Weellisaa qofa otoo hin taane hayyuudha. Qabsaa mirga dhala namaati. Hacaaluu Hundeessaa kaleellee akkatti beeknaa, har'allee akkumatti. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo dhimma itti Hacaaluu ajjeesu hin qabu. Hacaaluun Oromoodhaaf nama addaati. Kanaaf itti yaadanii bu'aa siyaasaatiif jabaa kana kan galaafate mootummaa amma aangoo irra jiru mataa isaati malee waraanni bilisummaa Oromoo ija isaa qaroo isaa ni tikfata malee waan ajjeesuuf hin qabu. Dhimma biraallee irraa hin qabu. Akkuma Eebbisaa Addunyaa fa'aa, Usmaayyoo Musaa fa'aa, Daadhii Galaan fa'aa galaafatan sana Hacaaluu irree nurraa nyaate mootummaan malee waraanni bilisummaa Oromoo Hacaaluu Hundeessaa mufiiyyuu irraa hin qabu jechuudha. Ajjeesuu miti. Mootummaan amma filannoo jiraa jedha. Karaa nagaatiin galaa qabsaa jedhanii sayyaamanii yaamisuun diddanii qawwee filattanii jedhan. Isa namni qawwum callaan nu baasettanii yaaddammoo karaan bira akka hin jirre waan abdii dhabdaniif sunuma cichuu jirtan. Egaa waraanni bilisummaa Oromoo kaleessas ajaja mootummaan bahiidhaan hin baane, har'as immoo ajaja mootummaa yookaan immoo akka fedhii mootummaatti galii hin galu. Qabsoo nuti taasifnu qabsoo hidhannoo duwwaa miti. Tarsimoo qabsoo waraanni bilisummaa Oromoo ABO'n geggeessu kan hidhannoo jira, kan siyaasaa jira, kan dippiloomaasii jira, kan dinagdee jira, kan warraaqsaa jira. Har'aa miti, waraanni bilisummaa Oromoo bara chaartara irraa kaasee ABO'n karaa nagaadhaan rakkoo mootummaa fi uummata Oromoo gidduu jiru akka furamu yaalii yeroo garaa garaatti gochaa ture. Haga irraatti hin dhaamne, baruma dhiyoo waggaa lamaan sadan darban kanallee yaaliin akkasii ture. Yaalii akkasii keessatti qaamni sadaffaa walaba ta'e ka gama lamaaniif hin loogne seenee biyya kana karaa nagaa naa obba'u jedhamee itti deemamaa ture. Mootummaan waraana abbootii gadaa jedhanii, koree teknikaa jedhanii, mootummaa warra ofuma isaa ijaareen afaan faajjeffamanii galanii, kana booda kan ajjeefaman, kan summii nyaachifaman, kan mana adda garaa rakkootti jiran, bakka garaa garaatti waan akkasii mudate malee karaa nagaa mootummaan sanatti amanee fudhatee yoo jedhe waraanni bilisummaa Oromoo guyyaa balballi isaa cufame takkallee hin jiru. Haa ta'uutii garuu waraanni bilisummaa Oromoo irra nagaa jibbee osoo hin taane, nuti warra nagaa jaalatu, nagaa dhabnaan qawwee baanne. Uummanni keenya nullee nagaa dhabnaan qawwee baanne malee qawwee filannee miti. Filannoon ammas deemaa jiru immoo filannoo nu laallatu miti. Filannoon nuti filanne impaayera kana keessatti impaayera qawween ijaaramte, falli jiru qawwee qofaa jechuudha. Yoo mootummaan nagaatti amane, waraanni bilisummaa kaleessayyuu waraana nagaatti amanu, nagaa jaalatu, nagaadhaaf du'aa jiru malee waraana nagaa jibbee miti jiru. Kanaaf wanni filannoo nuti haa filanne guyyoo qawwee. Waraanni bilisummaa Oromoo ka jiddu galees kibbaaf lixa bakka gargara socho'u waliyyuu qubi hin qabu jedhan kun agam dhugaa agam qubal qabdu. Egaa nuti akkuma dura siin jedhe bilisa fi karaa nagaa irratti hooggansa waloo qabna. Hoogganoonni keenya tokko jechuudha. Akeekaa fi kaayyoo kaleessa ABO'n qabatee deemu waraanni bilisummaa Oromoo akka waraanaatti sana milkeessuudhaaf kan deemu. Kana keessatti immoo waraanni bilisummaa Oromoo kibbas haa jiraatu, inni lixaas, inni giddugalaas, inni kaabaas, inni baas hundumtuu akeeka tokkicha qabna jechuudha. Eegii dhiyoo tana namoota hedduun isatti dabalamuu dubbatam. Loltooti keessanillee baay'ee ta'uu dubbatam. Loltoota waraana baay'ee qabdu. Egaa har'a waraanni bilisummaa Oromoo Oromiyaa keessatti waan xiqqaa osoo hin taane waraana guddaadha. Bakka hundatti Oromiyaa keessatti har'a qawwee waraana bilisummaa Oromoo sagaleen Oromiyaa keessatti bakki hin dhaga'amne hin jirtu. Egaa waraanni akka ani kan sitti haasa'uu danda'u akka waraana bilisummaa Oromoo zoonii giddugala naannoo lixa shaggar kanaatti waraana guddaa ga'umsa guddaarra jiru, haamilee guddaan lolaa jiru, uummata Oromoo of cina hiriirsee uummanni Oromoos itti amanee abbaan qabsoo kana ana jedhee yeroo itti lolaa jiru kana keessatti waraana lakkoofsaanis dandeettiidhaanis waraana haala gaariirra jiru malee waraana akka salphaatti tuffatamee akka laayyootti akka mootummaan jiru sanarra hin jirru. Kan ammoo waan oduun osoo hin taane qabatamatti waan ijaa mul'ataa jiru kun. Kabiraa kumsa dirribsaa yookaan jaalmarroo wal qabate oloola ture. Dhiyootan miidiyaalee gargara ba'ee gubbaatti dubbatullee warri mootummaa deeggara marroon hin jiru jeefamee jira sagalee isa fakkeessanii gadhiisan malee marroon hin jiru jedhanii dubbatan. Marroon kun wal qabda argite beekta lubbuun jiraachuu isaa ragaa ba'uu dandeetta. Egaa asirratti jaalmarroon du'eeraa dabballoonni mootummaa tokko tokko sadarkaa toora miidiyaa isaanii irratti du'eera hin jiru kan jedhantu jira. Nuti kaleessa yeroo isaan marroon du'e jedhanis illee ajaja qajeelfama kan irraa fudhannee hojiitti jiru jaalmarroodha. Ammallee jaalmarrootu waraana bilisummaa Oromoo ajaja olaanaa yookaan immoo ajaja waraana bilisummaa Oromoo waliigalaa ta'e kan qajeelfama kennaa jiru. Qunnamtiin keenya deelii gargar hin cinne isarraa fudhannu jaalmarroon ni jira jechuudha. Kanaaf jaalmarroo ajaja waraana bilisummaa Oromoo osoo hin taane jaalmarroo kan nuti hin beekne ka ajjeesan yoo jiraate malee ajaji waliigala waraana bilisummaa Oromoo ni jira jechuudha. Kanaaf yeroo jaalmarroo ajjeefne sana waraanuma isaanii gidduutti olola uumanii milishaan na tajjeese jedha, poolisiin Oromiyaa na tajjeese jedha, raayyaan ittisa biyyaa na tajjeese jedha. Olola kijibaa akkasiidhaan isaanumtuu injifannoo agartee qilleensa waan qabamuu hin dandeenye tokko wal saamaa turanii yeroo miidiyaa Aljazeeraa fa'aarratti gaaffii deebii godhullee qindaa'aadha jedhanii akka waan agartee Aljazeeraanuu miidiyaa bilisummaa Oromoo ta'ee tokkotti akkasitti haasaa turan. Egaa gabaabumatti jaalmarroon kaleessa yeroo isaan ajjeefne illee hin duune hin jira, har'a illee jaalmarroon hin jira jechuudha. Kabiraa waraanni keessan amma akka waliigalaatti yeroo baay'ee namoota qabu dubbatan, loltuu mootummaa booji'uu dubbatan, loltuu mootummaallee keessa namni isanti dabalamuullee gizee dubbattan hin qabdan. Loltoota mootummaa keessa warri isanti dabalame san waliin loluu jirjira yookaan qabdanii kagadhiiftan isan bir jiru tokko lamnuu dha'uu dandeetta. Waraanni mootummaa nutti dabalamee nu bira jiru hin jira kan karaa nagaa dhufee waraana bilisummaa Oromootti harka laatellee hin jira. Nu bira jiru maqaa isaanii dha'uudhaan barbaadu warra gadhiifne keessaa lola aanaa joobii naannoo Diggoo jedhamutti ta'een akka fakkeenyaatti namoota 7 qabaman keessaa poolisiidha, poolisii Oromiyaati. Ilmaan keenya guddifannaa yaanneen dhufne dirqamaan nu fidan jedhanii harka kennatanii warra kana adeebifnee uummata keessa jiru waan uummanni beeku warreen immoo raayyaa ittisa biyyaa keessas humna addaa Oromiyaa keessas kan jiran jiru warra kana maqaa dha'uun barbaadu guyyaa warra nu bira jiran. Face to face fuuldura yoo wal loltaniin in injifannettanii yaaddanii dhokatanii qofa osoo hin ta'in fuuldura yoo waraan isanirra banan conventional war. Akka injifannu itti amanneetu lolaa jirra. Waraanni bilisummaa Oromoo kaayyoo haqaa qabaa, uummata bal'aa Oromiyaa qabaa. Kana haga qabnutti akka injifannu waa takka shakkii irraa hin qabnu. Wanni mootummaan nu injifatu takka illee hin jirtu. Sana gaafuma fulaan baane yoo dubbanne irra darba. Ayyadhum irratti akka waligalaatti lubbuu namoota ka bakkee dubbadduuf shaneedhanii nam dhuunfaa kaduulleen shaneedhanii mootummaan gida cuf qubisanti qaba. Nam ijjeeftanii nam nagaa fixxan jedhanii gaafii san irra kaat kanaaf maal jettan uummata Oromootiin? Egaa mootummaan kan himachaa jiru shaneedhaa jedha. Isa kanaaf shaneen deebii yoo kenne bareedaa jechuudha. Nuti akka Waraana Bilisummaa Oromootti waan hin jedhu kan lolaa jirru, kan qabsoo gochaa jirru uummata Oromootii fi saboota cunqurfamoo impaayera kana keessatti hireen akka Oromoo harkaa isaan qabduufi. Kana gateetti immoo uummata nagaan ijjeefnu, ajjeefnellee hin beeknu. Himannaa mootummaan shaneet ajjeese jedhu immoo isa kana atillee warra shaneedhaa bilbiltee shaneerraa deebii argachuu dandeessa yoo ta'een alatti waan bakka shanee bu'ee deebii kennu takka hin jiru. Garuu Waraanni Bilisummaa Oromoo uummata nagaa hin ajjeesu, hin ajjeefnellee jechuudha. Dhum irratti yoo uummata Oromoo isa waliin ta'e qabsoo tana agiyoomitti fiixaan baafnettanii qabsaa'uu jirta, agiyoomitti uummata Oromoo rakkoo inni kee jirkan keessa baafnettanii karoor qabdan. Uummanni Oromoo yoo waliin hiriire akkuma kanaan dura, addatti immoo yeroon ammaa kun akka Oromootti yeroo wal taanee yeroo Waraana Bilisummaa Oromoo itti jabeessan malee falli hin jirre ta'uu uummanni Oromoo bareechee beekee Waraana Bilisummaa Oromoo cinaa hiriiruu qaba. Haa ta'uti garuu akka yoomii yookaan immoo yoom rakkoo kana yookaan roorroo kana obbaafachuu dandeenya, akkamitti laaftu isa jedhuufi, egaa guyyoo beellama mana murtii miti, gaafa akkasii bilisoomnaa kan jedhu hin qabnu, garuu akka bilisoomnu shakkii hin qabnu jechuudha. Ayyee, ittaanaa ajaja Waraan Bilisummaa Oromoo kazoonii jiddu galeessaa ab jireenya gaafiif deebii naa kenniteef ulfaadhi, galatoom. Yoo hoomiin isan irra kaatan maanachillee fakkanum sii bilbilaa dhumirra waan jettoo qabaat carra sii kenne fixa. Atillee gaafii deebii kanaa fi carra naa kennuu keefi ulfaadhu jecha, dhumarratti akka Waraana Bilisummaa Oromoo zoonii kanaatti waan hin jedhu, har'a Oromiyaa keessatti uummata Oromoo irratti hidhaan, hayyoota Oromoo irraa kaasee qeerroo Oromoo akka uummata Oromootti ajjeechaan, hidhaan, saamichi, dararaan mirga dhala namaaf dimokiraasii gaggeeffamaa jira. Har'a mootummaan poolisii Oromiyaa, humna addaa naannoo Amaaraa, waraana Eertiraarraa huccuu itti jijjiiruudhaan bakkeewwan garaagaraatti waan qabatamatti ijaanis argaa jirru, waan ijjeefamanii ragaaleen isaanirraa argamanillee uummata Oromoo Oromiyaa irratti qiyaafatee duula deemaa jiru kana Waraana Bilisummaa Oromoo gaachana isaa waliin ta'uudhaan diina waloo keenya Oromiyaa irraa kaafnee Oromiyaa walabaa yeroon itti ijaaru amma waan ta'eef, uummanni Oromoo bakkeewwan garaagaraa haalawwan garaagaraa keessa jirtan, ka biyya ambaa, ka biyya keessaa, waan dandeessaniin Waraana Bilisummaa Oromoo jabeessaa, Waraana Bilisummaa Oromoo bira dhaabbadhaa jechuun barbaada. Ayyee, ajaja Waraan Bilisummaa Oromoo kazoonii jiddu galeessaa jaal jireenya gaafis gaafa waan natti himteef ulfaadhu, galatoom. Ayyee, guyyoo fayyaa ta'e illee. Ajjeechaa namoota nagaa